fi dadar kubataniif meeshaalee nyaataa garagaraa arjoomanii jiru. Hanga lammiileen kanneen idileen bayyatanittis gargaarsa jalqaban akka itti uffan himanii jiru. Faamii Abdurrahmaan gabaasa dabalataa qaba. Jiraattonni magaalaa Awwadaa fi naannawasii lammiilee naannoo Somaalee Itoophiyaa irraa buqqaanii hammarreessa qubatan laaqanaa feeran. Qaamoleen hawaasaa kanneen qarshii 1,600 ol baasuun lammiilee kanneen nyaachisuu fi gammachiisuu qooda isaanii kan bahan ta'uu qindeessuun warreen hojii kana milkeessaa jiran obbo Abdullaa Mahammadii fi Ahmadii Mukhtar kan dubbatan lammiilee kanneen qubsiisuuf tumsa jalqabanis cimsanii kan itti fufan ta'uu himan. Lammiin fiidillee rakkoo guyyaan rakkoo wal bira dhaabbachuun kun akkam akka ta'ee fi isaanillee lammii isaaniillee akka beekanii lammiin fi maal jechuun akka galtuufi. Tanaaf uummata kana kana cinaa dhaabbannee jechuudha waan barbaachisu hundaanu. Laaqana gosa isaan fedhanii fakkaata isaan fedhanitti nyaachifnee jirra haalaan itti gammannee jirra lammii gaachana waan taate jecha nutis tanuma mirkaneessuudhaaf arras jirra. Dubartoonnii fi qeerroon magaalaa Awwadaa isaan hanga lammiileen kanneen miila lamaan dhaabbatanitti dirqama itti gaafatamummaa isaanii kan bahan ta'uu himan. Isin cinaa jirra abdii muratinaa yoomiyyuu ilaachi galtanii amma dhumaatti isin cinaa jirra jechuun hin barbaada. Nu qubatan takkatti gargaarsaa waa hundaan humna teenyaan bira dhaabbanneennee jirre. Lammiileen buqqaanii hammarreessa qubatanii isaan bira dhaabbachuu fi deeggaruun saba Oromoo bal'aa haala keessa jiran kan isaan irraanfachiise ta'uu dubbatu. Baatii shanii kana odoo bishaan hin jenne odoo midhaan hin jenne odoo dheebu hin jenne nu bira dhaabatee nu nyaachisee nu obaasee. Waan nu barbaachisaa nuun godhee obeenni kenna rabbi umrii haa dheeressu yoomuu ifnana uummata oromooti godhuun qabsoo inni nu godhe yoomuu haa galatoomuu jedha. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Awwadaa obbo Ibsaa Saadiq hawaasni magaalaa isaanii tumsaaf deeggarsa jalqabe hanga dhumaatti cimsee itti fufa jedhan. Eega qubatan boonallee hanga miila lamaan dhaabbatanii waa'ada guddaa galeetii hawaasni keenya deeggarsa kana cimaa godhaa jira jechuudha. Haaluma wal fakkaatuun jiraattonni guddina Arsii aanaa Loodee Hiixoosaas. Lammiilee naannoo Somaalee Itoophiyaa irraa buqqaanii magaalaa Dadar qubatan qaamaan argamanii jajjabeessan meeshaalee nyaataa fi beeyladaalee mi'eessituu garaagaraa walumaa gala meeshaalee qarshii 1,600 fi 1,200 oltoon gumaachan deeggarsa jalqabaniis hanganumaatti kan itti fufan ta'us bakka bu'oonni isaanii kan dubbatan. Lammii keenya ammas aga isaan buqqaanii bakka barbaachisaa ta'e argatanii aga isa dhumaa hin deeggarra hin jaalanna. Lammiileen buqqaanis gargaarsa hawaasni isaanii gochaa jiru kan isaanitti tole ta'uu himan. Oromoon korma jechuudhaafi korma qabatanii nuu dhufanii kunoo isarraa dabalamne. Qaamoleen hawaasa.